Saniifuu anillee yaadni kiyya akka ati fuutuun barbaada akkam jettameera. Inshallah maal godhee maatiin didaa jira. Eh? Maatiin didaa jira isin mana isaa irratti. Eh? Maal numa fuuta? Maal godhee? Okay. Bakka ani yaada sirriitiin jee jechuudhaan. Qalbii dubartii cabsuun barbaadu. Haya. Kanaas fuudhee nama lama walqixa sirriirra boroorsuu ni danda'a. Manguddoon argachuu deema jaa asirratti. Jirra jirtu hordoftoota kiyya ka addunyaa rabbi uummata na gubbaa jiraatan baga jiraatan isiniin jechaa oduu ijoo gabaabduu jidduu tana miidiyaa hawaasa kana gubbaa deemtu qabadhee isinii dhufee oduun sunis maali? Sa'iid Adaamaa Tuub nama jedhamu ni beektanii. Yuutuubarri sanii piraankii dubartii takka irratti hojjetee anillee riyaaktii takka godheetiin jiraa jechuudha. Amma immoo akkamii yaadni maalirra gahee maal dalagu jiraa agartee waa'ee mucayyoo saniitiin namni quba qabu isaa akkaataa isiitiin namni beeku isaa ani ammoo kallattiidhaan hin dawwalee fi akkumaan duraan yaaduma kiyya ka duraan jeessan sanuma itti haasawee akka gartee inni isii tana fuudhu akkaan deeggaru gartee yaada kiyyattiin hima ammoo inni niin fuudhamoo hin fuudhu waan inni waan jedhu isarraa hubattan jechuudha. Isarraa kan dhageenyu ta'a. Ani ammoo akka fuudhu waan hojjetu san irra dhaabbadheetti himaa jechuudha. Innis waan bakka adda addaa irraa addunyaa guutuurraa koomentii waan godhaafii jiran jecha yaada waan qodaafii jiran jecha waan jedhu waan murteessu isaa beeka. Saniifuu yaada isaa sana haga takka gabaabseetiin isin dhageessisa irratti dawwaleeti haga dhumaan hordofa amma irratti hin dawwale jechuudha. Salaamu alaikum. Said akkam nagaya? Fayya jirta? Gaarii alhamdulillah. Aboo baddafa? Maali biyyi sii taate fakkaate Itoophiyaan? Amma maali jirtoo? Okay, hin qamaatu warra? Okay, jimaan qamaatu ati? Okay, gizee na bira dhufte ilaana shawwaduu fi muka tokko tokko jettani. Na sodaattee deemu duuba muka lama akkana guyyaa deemu maa cimeen? An duree dugda bakka waan taate. Okay, naaf beeka ayyee. Eh? Eh? Maraattee meebbaa kiyya. Ashiin si godha si ol si baasa. Fiizaa malee ol si baasa. Okay, bareedaadha. Adaama jirta moo Finfinnee? Ol hin deebine gara Finfinnee moo Adaama jirta? Bara amma wayiin si mari'adha jeetiin si dawwala jedhe. Gidduu tana haa dalagaa ta'e beektaa waan itti jirtu re. Biraanki mijattii gootee hoo namni guutuun ajandaa si godhatee quba qabda. Nama hedduutu yaada qoqqoodaa jira akkaan argutti miidiyaa hawaasaa kana gubbatti. Atillee hanga tokko ni argita jeetumaa yaada. Ati kun gama kaan jaarti qabda ijoollee lama moo maal qabda biyya Yaman sanii. Ijoollee lama qabna. Saniifuu nama bultii akkaan beeku jechuudha. Nama bultii akkaan beeku amma ani kaan yaada jette anis beekta waa'ee keessanii kana daawwadheetiin jira. Saniif jecha ani waan nan mul'ateen ka namni hundinuu ni yaada. Yaadni nama adda addaa. Anis akkuma nan mul'atetti yaada sitti himuu fedha. Siniin gaa achirra waan jettu gaasii beeksisanii. Yaadni kiyya mucattii sana eega akkas goote obboleettii ni qabda haadha qabda gartee jaartii qabda. Tanuma keessa ijoollee dubaraatiin rabbi si razzaquu danda'a waan ta'eef jecha. Ijoollee dubaraa lama san caalaan baana haa tanuma dabalataan hin baanaa bara. Saniif jecha mucattiin tun egaa nama dubartiin hedduu qalbiin cabte. Qalbii isii tana fayyisuudhaaf illee akka fuutuun jee murteessee jira beekteen. Dirqama inshallah qalbii fayyisa. Viidiyoo waraabe san irratti illee fuudhuu qaba jeetiin deeggaree ture. Saniifuu anillee yaadni kiyya akka ati fuutuun barbaada akkam jettameera. Inshallah maal godhee maatiin didaa jira. Eh? Maatiin didaa jira isin mana isaa irratti. Eh? Inshallah maal godha. Maal numa fuuta? Maal godha ree? Okay. Bakka ani yaada sirriitiin jee jechuudhaan. Qalbii dubartii cabsuun barbaadu. Haya. Yoo ani fuudhee isiin fayyite naa fayyisu barbaada. Okay. Yaadni kiyya 100% milkaa'u deema jechuudha aboo. 100% jeeniiti. Ani isii fayyisuuf waan danda'u godha. Haya. Achi booda ammoo yoo isii maatii maaf isin beeka. Maatiin itti rakkoo fidaa jedhame. Yaa ani kun bakka waa tilmaamuun hin danda'a jechuudha. Hojii ta'e isin dura dhaabbadheeti guyyumaatti biraa gidi layde sanaan viidiyoo react godhee maxxanse fuudhu qaba jee dalagaan inni godhe tuni dalagaa isii tana itti halaal godhamu jeetiin maxxansee beeka. Sirri akkaataa isii jiruudhaaf isin barna godhee hojjetettee mire. Duuba ree ati kun akkaan siin jee jaartii keetillee fagoo jirti ilmaan keetillee sirraa fagoo jiranii. Mee haala kanaa wajjin akkam jette? Maal godha rabbi wanti hunduu rabbi jedhechaa. Oma rabbi jedhechaa wanti hunduu. Wanti hunduu rabbi jedhechaa. Maqaa rabbi siyaafuu laaffisu nutillee irra si deeggarra jabaadhuuf duuba deebiin anillee sin deeggara waan dandeenyu hunda ni goonaa fuudhiin sin jaa. Abshir abshir inshallah galatama. Ayyee galatoomaa. Waan ajaa'ibaati. Hayyee hordoftoota keenya argitanii jirtanii Sa'iid qaxxitaan isinii dawwalee isin dhageessise fuudhuu qabda jeetiin guyyaa inni piraankii godhe san irraa deeggaraa ture jechuudha viidiyoo maxxansee amma isinii dawwalee isin dhageessise fuudhi jeeni kunoo niin fuudhaa jee jira isin murteessee jira niin fuudhaa ifin murteessee jira jechuudha ofirraa ka'ee jira Sa'iid amma Sa'iid amma takkitti isaa tanarraa ka'ee jira. Sanii warrin fuudhuu qaba jettanii akka kiyyatti deeggartanis komentii godhaa. Warri lakki inni kuni nama akkana akkanaati fuudhuu hin qabu jettanis komentii godhaa. Gurbaan niin fuudha jee jira. Rabbiin ilma dhiiraatiif dubartii haga 4 hayyamee quraana keessatti haqa isaan hundaa dandeenyaan fuudhuu qabaa jechuudha. Haqa gisee jennu inni dila haqa halkanii jira. Sirra ol gogororsu amma dhiirummaa soyitti. Dhuma sayid amma nama lama sirra gogororsuu dhuma danda'ame darmaan na dhibee mee amma isin akka yaada keessanitti jechuudha. Sayid kuni akka jaartee qabu akka ijoollee qabu ni beektanii. Kanaas fuudhee nama lama walqixa sirra bororsuu ni danda'a. Amma gaafi nama hundaati. Laal masruufa baasuu keessatti fedhinnaa isaanii eeguu keessatti jaalala keessatti kabajaa keessatti galgala wajjin taphachuu keessatti walqixa jechuudha. Garaagarummaa nama godhuun hin jiru. Saniifuu isini Sa'iid kana hunda ni danda'a ulaagaa kana hunda ni guutaa jettanii ni yaaddanii warri haa fuudhu jettan. Warri hin fuudhu hin ta'u jettan gaa hanqina san isintuu hin waan hin taaneef rabbiin ni ta'a jee jira isin waan hin taane jettaniif tana lafa keessa. Warri immoo haa fuudhu jettan waan amma isin hin jee kana guutuu ni danda'an isin hin jaa. Ani gaa guutuu baatee dhiise isii tana miidhamtee jirti qalbii cabxee jirti haa fuudhuun isin hin jaa. Namni ammoo fuudha kanarratti ati maa nama kakaafta nama deeggarta jettan rabbiitu qaafa fuudhan jee. Ani tanumaan isinitti hima feetan jaaladhaa feetan dhiisa. Rabbiitu dhiirti akka 4 fuutu hayyame jechuudha. Saniifuu eega isiin akkasii jaalattee qalbiin cabxee haa fuudhu. Kunoo ittiin farramaa'u waan hin danda'u hin gargaara sayida halaasa haa fuudhu. Akkasiin jaa nagaan nuuf turaan isin hin jaa galatooma. Viidiyoo kana immoo koppii linkii yookiin ammoo repost yookiin ammoo create post YouTube gubbatti community hundarratti linkii qoodaadha nama hedduu bira akka geessu godha. Namayyuu yaada isaa kanatu isin hin jaa galatooma.